Sagale qeerroo bilisummaa Oromooti. Sagaleen qeerroo bilisummaa Oromoo torbaanitti guyyaa sadii facaasaa yookaan kibxata kamisaa fi jimaata akka lakkoofsa sa'a Oromootti galgala keessaa sa'a 7 walakkaa hanga 8tti meetir baandii 16 yookaan kiiloo heerzii 17,840 irratti qilleensa irraan isiniif darbuudha. Kun sagalee qeerroo bilisummaa Oromooti. Eebila 2/2017 akkam jirtu kabajamoof jaallatamoo dhaggeeffattoota sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo. Kun qophii sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo kallattiin Oromiyaa irraa isiniif darbudha. Akkuma barame sagantaa keenya oduu isin dhageessisuun eegalla. Itti aansuun barroo allaattiin fira fakkaattee isin bira nyaatti jedhu karaa jaala abdii bilisummaa isin biraan geenya. Gaaffii deebii miseensa poolisii federaalaa duraanii Caalaa Muddee waliin taasisne kutaa lammeffaas dhuma sagantaa keenya irratti isin biraan geenya. Isin keessummeessaa kan isin waliin turu Anmichuu Lammiiti. Hanga xumura sagantaa keenyaa nu waliin tura. Amma kallattiin gara oduuttan isin dabarsa. Akkam jirtu kabajamoo fi jaallatamoo dhaggeeffattoota sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo oduu keenya guyyaarraa qabannee dhiyaannee jira. Oduu waliin ansuu gassaa oduuti. Warraaqsi biyyoolessaa Oromiyaa fincila xumura garbummaa dhiha Oromiyaa guddina Wallaggaa Bahaa manneen barnootaa sadarkaa adda addaa keessatti itti fufuun gabaafame. Akka oduun sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo dhaqqabee ibsutti godina Wallagga Bahaa fi Oroo Guduruu Wallaggaa manneen barnootaa sadarkaa 1ffaa, 2ffaa fi manneen barnootaa qophaa'inaa keessatti warraaqsi biyyoolessaa Oromiyaa fincila xumura garbummaan qeerroo bartoota Oromootiin itti fufee jiraachuun gabaafameera. Torbee darbirraa eegalee barnoonni sirnaan geggeeffamaa akka hin jirres ibsameera. Shira mootummaan wayyaanee uummata Oromoo fi Somaalee walitti buusuuf maqaa poolisii Liyyuu Hayil jedhamuun geggeessaa jiru ni balaaleffanna. Mootummaan wayyaanee lubbuu fi qabeenya qisaasameef itti gaafatamuu qaba. Ammaan booda mootummaa wayyaaneef jilbeenfannu qabsoo keenyaan mootummaa faashistii kana ofirraa kaasna jechuun sagalee diddaa dhageessisaa akka jirantu gabaasame. Waraqaaleen warraaqsaa waamicha fincila xumura garbummaa godinaalee kanneen keessattis bal'inaan maxxanfamaa jiraachuunis maddeen qeerroo achirraa nu qaqqaban addeessanii jiru. Gama biraan tarkaanfiin garaagaraa qabeenyaa diinaa fi lukkeelee diinaa irratti fudhatamuunis magaalicha keessa bakkoota adda addaa keessatti akka itti fufees gabaafameera. Godina Wallaggaa Lixaa aanaa warra jirru bakka jedhamutti waraanni wayyaanee dargaggoota magaalicha keessa jiraatan mana hidhaatti guuraa jiraachuu maddeen sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo dhaqqaban ibsanii. Akka oduun sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo dhaqqabettis aanaa kana keessatti wayyaaneen maqaa aanaa warra jirru jedhuun uummanni moggaafate dirqiin diduudhaan maqaa haaraa aanaa lataasibu jedhamu aangoo qawween sirni cunqursaa baayirree wayyaanee moggaasee akka jirus himame. Uummannis fedhiisaa malee maqaa kana fudhatee jira. Torban kana keessas magaalicha keessatti qeerroon magaalichaa dhagaa tuulanii sagalee isaanii yeroo dhageessifachuuf yaalanitti wayyaaneen waraana ishee itti naqxee qeerroo tumsiisaa akka jirtus himame. Aanaa kana keessatti galgala sa'aatiin tokko taanaan bakkee gad ba'uun ulfaachaa jiraachuus maddeen qeerroo achirraa gabaasan. Didda aanicha keessatti uumameen walqabatees torbanuma kana keessa wayyaaneen ilmaan Oromoo hedduu aanicha keessaa ukkaamsa akka jirtus ibsame. Kanneen ukkaamsanis Gammachiis Magarsaa, Gammachiis Israa'el, Bulchaa Biraanuu, Yaasin Gabayyoo, Qaasim Gabayyoo obbolaa mana tokko keessaa ukkaanfaman yommuu ta'an Abdii Fiqaaduu kanneen jedhaman Wallagga Lixaa aanaa warra jirru keessaa torban kana keessaa ukkaanfamanii akka jiran maddeen achirraa ibsanii. Abbaan alangaa mootummaa wayyaanee hooggantoota paartii Koongireesii Federaalistii Oromoo irratti torban kana keessa ragaalee sobaa viidiyoo akkasumas sirboota warraaqsaa sobaan walitti qindeessuun ragaa irratti dhiyeeffatanii akka jiran himame. Ragaan viidiyoo Obbo Baqqalaa Garbaa irratti dhiyaate sagaleen isaa hin dhaga'amu hin mul'atus jedhu namoonni dhaddacha sana irratti qooda fudhatan. Dhaabbanni mirga dhala namaaf falmu Human Rights Watch gama isaatiin uummanni Oromoo mormii fi jibbiinsa sirna sanarraa qabu akka hin ibsannetti hooggantoota paartii Koongireesii Federaalistii Oromoo hidhuu fi ragaa bu'uuraa seera hin qabne irratti dhiyeessuun sirrii miti jechuun qeeqa isaa dhiyeessaa jiraachuunis ibsame. Gootawwan dargaggoonni qeerroon Oromoo magaalaa Mandii qabeenyaa wayyaanii irratti tarkaanfii fudhatan.
Kurang dari demi sedet, barak malam maaf kuda turba, akamadi uduk ero nani cara agabasiti, dergagun ik eron magala mandi, dida serna mot mafashiti wayanif kaban, agar sisun, kurang dari demi ja, barak malam maaf kuda turba, kabenya mot mafashiti wayanif reti, tarkanfi kudatan. Halu makanan, turban kana kes, magali cakisati, konkolatota, abban kabenya maisa, karung serna wayanite, kaninaka, golden bus. Salam basifi, sky bus jedaman erati, tarkanfi lalisa furacun, gutumang gututi, fule konkolato takan neni, ojin ala gochu madenk ero nanica ade sanijiran. Mutuman wayane kan umneliyu polis jedamu, ofi ijare lenjise dacisun umata oromo erati dulcisa kanjiru ogatau. Kanafanas warana biolisa, kan federalas dukabusun umata oromo erati lolagi kisa jiracun imamem. Umani liyo polisi fana warana itizabiya jiramutu irire nuwarana jirajachun ogayyata jiru sernich kanawa kataturi itizjira hato male ragalin kan akka warak ayinyu malutota federala tau isani ulisu unfatamun ragabu itifupejira. Ragan warak ayinyu ma hedunis torbanu makana kesa kan lultota federala tau mulisu ihenya lola kudina warana liban baka ekata jiramuti kuda maturin dinara bojiamun ragan heduminan argama jiracun ibsami jiram. Odu gadda oromia ana boset fantalera. Godina shawaba ana boset ganda ebiti kesa jiraca kanturan mangudon umurishan tamishani kantaan. Namni makanisani oboboru wadaji bula jiraman baradarbe. Vichilat muragarbu magut magule oromia kesa tige gefama turin shakamun. Karamana hida ana marti kantai bak adda pati jiramuti erga jatokof idamanin boda. Garamana hida matahara tida barfamun chalmat achitis yero yartuf darama erga turanin boda. Yero darbe idam tota marsadra garamora allage tige faman walin garamana hirar sichat gefamani turanin. Erga gara mana irarsa, allagi tige famani bodas almati daran sukan nesan mana irarsa cakai seti. Wan itul fatif dendama culat dabun okuban kabamani turanim. Serni namanya tau yanis kan umat romuf gara laif neto kolle hinkamne oboborun nirukup setan jede mana yala tige sun hafe itu gedirakan jabate ran gehun akaisan okubaisan irra. Ka infayinef lilmodan waranun akaisan duanif sababata aniru. Obobarunis lukubarra dendama cudat dabun lupun adunya kanara bokotani jiracu maden kero nano fantalera nuka kaban ibsani jiru. Wirara dangga oromia rati motuman wayanitin umat oromo rati gegefa majiru bararuf cimne sabakenya berat abana jecun hogantoni jarmiale siasa oromo dubatan. Akaudun kesan sagalek ero bilisuma oromo kakabe jirutis hugantoni jarmiale siasa oromo kesaf alan umati iro amma mutman wayane umata oromo ratti. Rawa chajiru garifa genyan akabalali fatanifi lamile oromo iro amma wirarakana ratti. Umajiranifis gama barbaci sunde girsa kesaf alan gochuf kop int umurame jirachichun maddin kesan sagalek ero bilisuma oromo kakaban ifom sanijiru. Fulduravis degir sabarbachisun akka ilman oromo mida majiran cina tabannu asuman amsa jajabina daman nejiram. Umay ratis gumach sabunan oromo obogamachu denbali warana bilisuma oromo gargarun dikamakenya jichun gumach warana bilisuma oromo ftasisan. Gurana da didami sadet barakumala maaf kuratorba sabunan oromo obogamachu denbali warana bilisuma oromo gargarun dandi filmata bra kamnefi dirqamun dekenyat chechun warana bilisuma oromo chimsuf gumach addada akagudan odun sagale qero bilisuma oromo kakkame ifom sejiram. Halu makanan warana bilisuma oromo zoni kibatif marto yokan shiriti ibato kofi shiningi kenya kuma jatamatti shallagamu bitun gumachanefi akajiran ibsame. Kanamalis ufanna adda adda bitun warana bilisuma oromo zoni kibaf akagumachan odun walqabatenuke adde sejiram. Egan lagi fatu tasagale kero bilisuma oromo. Odun kenya guya arraf kamane yane kan man gola bamijir. Pigenya fan walin turti gari. Kan agge facha jirtan kopi sagale kero bilisuma oromo meter bandi kudaja yokin clergy kuma kuda torbaf dibbasadetif afurtamarrat isiniv darba jiruda. Odu kan isin agis jal suke saroro ture galato mijecha gara sakanta itanutan isin dabarsa. Taganta kinyawali namas turti gari.
Allati prafakkatti simbira nyaata. Simbirri risaan yeroo samii gubbaa irraa akka rasaa sabu bisaa dhufu kaan lafa jiru kaan mukatti kaan boollatti nammuudhaan lubbuu isaanii baafatu. Risaan kan qabate gadhiisee waan hin beekneef fagootti akka sodaatamu ta'e. Corofeen garuu simbira fakkaattee simbira keessa oolti. Utuu simbirroon tokko quba hin qabaatiin of bukkeedhaa buttee bocoloqsuutti kaati. Diina ofii yoo beekan fagootti ofirraa eegu. Amma danda'an ofirraa faccisanii yeroo namaaf game jalaa baqatu malee tasa daaraa hin ta'an. Qaroo Oromoo hunda tasa daaraa godhee kan raawwate diina alaa otoo hin taane diina keessaati. Dhiiga lalistuu qarree fi qeerroo Oromoo kan dhangalaasaa turee fi jiru diina nu keessa jirudha. Nuyi garuu diina isa alaa qofatti quba qabu feena. Diinni uummata Oromoo amma nuti of beeknu caalaa jabinaa fi laafina keenya gadi fageessee beeka. Ummanni Oromoo humna tokkoon yoo ka'e diinni isa dura dhaabbachuu danda'u akka hin jirre beekamaadha. Saba Oromoo cabsuufis ta'e erga cabee bituuf diinni kan dhimma itti bahe Oromoota abshaala qaraa fi jabaa ta'an qabachuudhaan akka saba isaanii irratti bobba'an gochuun tooftaa isa duraati. Bara Minilikii kaasee amma bara Dargiitti tooftaan ture namoota Oromoo jajjaboo ta'an qabatanii akka uummata Oromoo cabsanii diinaaf bitamu gochisiisudha. TPLF warra ishee duraa irraa waan hedduu baratte. Kana malee karaa biraas qabsoon bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoon gaggeeffamaa jiru gaaf tokko guddatee ishee balleessuu akka danda'u waan hubatteef dhaaba dhuunfaa ishee maqaa uummata Oromoon ijaaramee isheef ergamu OPDO ijaarratte. Waan kana irratti yaadni kaasuu barbaanne qaama keenya keessaa dhiigni dhangala'aa jiru yoo dhaabbate malee fayyaa argachuu akka hin dandeenyedha. Dhiiga dhangala'aa jiru kana dhaabuuf immoo dhukkuba isaa adda baafnee baruu qabna. Dhukkubni keenya inni duraa wallaalummaa akka ta'e hubachuun nurra jiraata. Warra guddaa keessaa gowwaa yookiin doofaa hin dhaban akkuma jedhan Oromoo keessas gowwaan baay'een akka jiru hubanna. Jaamaan dhalatee utuu ija hin banatiin kan du'us xiqqaa miti. Yoo of ilaallee of hin qarre utuu hin beekin meeshaa diinaa ta'anii dantaa uummata keenyaa dura dhaabbanna. OPDO'n guyyaa ijaaramte irraa kaasee uummata Oromoo burjaajessuu fi olaantummaa TPLF tajaajiluu irraa yeroon boodatti hafteen jiru. Haalli uummanni Oromoo biyya keessaa fi biyya alaa qajeelchee hin hubannes ni jira. Barasiyyee Abrahaam fa'a Mallas Zeenaawwii irratti ka'an Mallasaa Kufaatii irraa namni jabaan oolche tokko Abbaa Duulaa Gammadaa ture. Innis waraana keessaa ba'ee akka pirezedaantii OPDO ta'u godhame. Yeroo sana Abbaan Duulaa namoota isaaf hojjetan akka barbaadetti akka ijaarratu Mallasaan eeyyameef. Abbaan Duulaa ofiisaayyuu basaastummaa waraana keessaa irraa waan dhufeef waa'ee dhimma basaasaa bareechee waan beekuuf dhaloota haaraa keessaa warra qaroo tahan funaanee basaastummaa fi daballummaatti kaadhimmate. Basaastota Abbaa Duulaa Gammadaa keessaa Warqinee Gabayyoo fi Lammaa Magarsaa warra barumsi quubsaan biyya alaatti kennamee fi OPDO'n amantaa guddaa irraa qabdudha. Ilmaan Oromoo kan Warqinee Gabayyoo fi Lammaa Magarsaa harka keessaa hin qabne butamanii ukkaamamuu, hidhamuu fi ajjeefamuu hin danda'an ture. Warri kun warra dhiiga ilmaan Oromoon harka dhiqachaa as gahanii fi har'allee itti jiran akkamitti Oromoof dhaabbatu jennee akka yaadne nuuf hin galle. Karaa biraa Abbaan Duulaa daballoota leenjisee nu keessa facaasee jira. Waan facaase kana immoo har'a akka hammachaa jiru kan hin agarre yoo jiraate Oromoo jaamaa dhalatee otoo ija hin banatiin du'e sana qofa. Maqaa iskoolarshiippiidhaan daballoonni Abbaa Duulaa biyya alaatti ergamanii hojii tokko tokko isaaniif laatame raawwachaa jiru. Biyya alaa keessatti waldaa amantii, hawaasa ijaarsa siyaasaa, barattootaa fi ogeessota akkasumas adda bilisummaa Oromoo dabalatee akka hulluu qanii keessa seenan godhamanii jiru. Alaan nu cabsuu waan hin dandeenyeef nu keessa taa'anii akka humni qabsaa'otaa wal hin qabanne wal irraa ittisu. Hojiin daballeewwan Abbaa Duulaa inni duraa adda bilisummaa Oromoo fi qondaalota isaa irratti bobba'anii akka jibbamuu fi akka uummata Oromoon hin hammatamne gochuu irratti xiyyeeffachuudha. Hin milkoofneef malee humna isaanii ol itti dadhabanii jiru. Har'allee nugee jedhanii shira isaanii hin dhiifne. Akkasuma qabsoo bilisummaa Oromoo doomsuu fi gargaarsa akka hin arganne gochuuf waan hin goone hin qabani. Oromoonni diyaasporaa ta'anii jiran har'allee daballoota Abbaa Duulaan warri hunkuramaa jiru lakkoofsi isaanii hedduudha. Warri jireenya isaanii keessatti hojii guyyaa tokkoo qabaatanii hin beekne yeroo xiyyaaraan walga'iif biyya irraa biyyatti xallisaa jiran agarra. Bakki walga'ii itti godhatan bakka mootummaan biyya Afrikaa tokko dandeettii hin qabne hoteela olaanaa keessatti ta'uunsaa waan deemaa jiru ifa godha. Daballoota Abbaa Duulaa kana tokko tokkoon of keessaa baafne amma hin darbinetti humni qabsoo bilisummaa Oromoo bakka tokkotti itituu hin danda'u. Qabsoo uummata Oromoo of duuba deebisuu akka hin dandeenye isaanuu bareechanii hubatu.
Amma danda'an akka saree akka wal nyaannu nu gochuudhaan lubbuu diinaa dheeressuu yaalu. Qabeenya keenya humna keenyaa fi dandeettii keenya akka diina isa duraa TPLF irratti hin xiyyeeffanne gufuu tahaa jiru. Amma sanatti immoo diina uummata Oromoo isa duraa kan taate TPLF shira adda addaa qopheessuudhaan akka qabsoon bilisummaa saba Oromoo bacancaru gochuuf kuftee kaati. Kalliyyuu poolisii utuu watuwaatnu karaa dhiha Oromiyaa saboota xixiqqaa leenjiftee akka uummata Oromoo rukutanii fi lafa fudhatan jalqabdee jirti. Naannoon Oromiyaa uummata baay'een marfamee jira. Yeroo tooftaan kun kan hojjetuuf ta'e uummanni Oromoo saba xixiqqaa kamiin lolee kam akka dhiisu hin beeku. Kanaaf murtee tokko itti kennuu kan qabu waraana bilisummaa Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo fi uummata Oromoo naannoo sana jiru ta'uu qaba. Humna liyyuu poolisiis ta'e kan biraa amma uummata keenya irratti duulee miidhaa fidu eeguu dhiifne karaa gurmaa'een waan qabnuun itti duullee lafa irraa dugugnee gatuudhaan barnoota kennuufi qabna. Uummanni keenya tuffatamuu fi jibbamuu duwwaa otoo hin taane sodaatamus ni qaba. Dabbaloota abbaa duulaa warra marsaa uummataa irratti lammaa magarsaa faarsaa jiraniif gurra kennuu hin qabnu. Waan afaaniin dubbatamu otoo hin taane waan hojiin argamu dhaggeeffachuun nurra jiraata malee. OPDO'n harka TPLF baatee uummata Oromoo wajjin hariiroo yoo hin galle meeshaa diinaa waan taateef diina duraa wajjin dhabamuun dirqama. Barreessaan barruu kanaa damee boruu ture galanni kee bilisummaa haa ta'u. Injifannoon uummata Oromoof gadaan gadaa bilisummaati. Amman faana hojjette safaan ammoo yeroo dheeraadha? Ganna tokkoo fi wayi wajjin ture jira mana sana. Nagaa an qabnu jechuun an qabnu gammachuun hin jiru maaliif kurfuu hin dandeettu miidhachuu hin dandeettu seerri isaan sitti kennan dhibaa bitama akkamitti zorri bilee hin daataa yoo jira higgiin isaanii jechuudha afaan Amaariffaatiin warri waan jedhu yoo jawwee illee mormatti marame ofirra miidhattee ilaaluu hin dandeettu jedha baratettaanii tokko yoo konkolaataa keessa wajjin deebi'ee deemtu yoo mana isaallee deemtu. Kanaafuu yoo sochiin tokko hin jiru jechuudha yoo kolfitellee seeran alaa seera isaanii cabsite jechuudha yoo miidhattellee seera isaanii cabsite jechuudha hin ficcaanallee yoo jette isaanii himuu qabdaa hin qufaallee yoo isaanii himuu qabdaa. Namoonni dhimma kana irratti nyaata kana teest gochuu irratti yookaan dhamdhamanii dursanii ilaaluu irratti miidhaan irra ga'e ni jiru. Ni jirane. Ilmaan Oromooti. Ilmaan Oromooti yeroo jalqabaatiif naannooma qarqootii kanarraa iddoo bunna shaayii jedhan kana naannoo Osteen Odoogiloo badhuutee dhiifatan ga'een achi jidduu sanyii Osteenanii hin baasii Eertiraa kan durii jechuudha kan yeroo jalqabaa cinaa jira iddoo sanitti namni Ahmad Tamaam jedhamu duree jira. Gurbaan kun haalli inni itti du'e haaluma nyaata kanarraa jechuudha. Nyaata kana eega qammasee booda sa'a booda gara sa'a galgalaatiif sa'a 12 osi ala fixxee dhiiga haqqisaa wanni isaa beekamuu hin dandeenye doktoroonni isaa laalanillee doktoroonni isaati. Eegasii booda bulee guyyaa lamammoo sadiin booda gurbaan kun hin du'ee. Qaamuma poolisii ture gurbaan kun gurbaan Ahmad Tamaam kun. Gurbaan kun qaama poolisii ture hubsutti leenjee 1999 leenjee gara kennama kame jechuudha inni qaamuma poolisii VIP. Edda inni hospitaala seene wayi dhaqxanii gaafachuu carraa argattanii ni dubbata ture. Ni dubbata. Maal taatee ammaatti dhagamaa oolan akkuma galiitiin seen nyaata waan afaan Oromootiin shalalaa jedhama shalalaa jechuun aannan baaduu keessaa raafamee kan bahu shalalaa maali afaan Amaariffaatti ayibii ta'ee jedhamu kan. Isa dursa isa keessaas wanni biraa dhabni biraa garaa na bu'ee jira na gubaa jedha inni yeroo sanitti naasaa inni mataa. Shalala akkuma afaan kaadhee akkuma keessaa na gubachuun na gubuu eegalee jira. Xiqqoo daqiiqaa shanii jaayoo sikkaate ijaan dhimimmaan gadi harcaasaa inni yoo tufaullee jechuun dhiiga tufaa hin achisaa illee jechuun dhiiga achisaa maatillee atantamaan itti himuuf hin dandeenye. Eegaduullee abbaan qabu haadha qofa qaba. Egaa awwaalame booda qaamni mootummaa ammoo nutu gabaasa godhaa isin himuu hin dandeenye takkaan nuun jedheef nu himu gabaasa godhuu hin dandeenye qaamuma mootummaattu gabaasuu baatee wanni irraa beennu hin jiru jechuudha awwaaluu deemnee awwaalee irra gara haqaatti itti awwaalee haqaatti deemsa gara haqaatti deeman kana karaa gubbarratti awwaalee. Umrii nama akkamiita tilmaamatti Ahmad Tamaam? Gurbaan hiriyama kennaa yoo guddate umriin isaa 24-25 akkasii ol hin dabaru jechuudha. Ahmad Tamaam dhalootaan mucaa naannoo kutaalee Oromoo keessa Oromiyaa keessaa naannoo kamitti dhalate? Naannoo Jimmaati.
Jima, nano jima magal game di daya berrepate jiran magala game di TV hati tiap muka akses safari jadi nano sanurumi ada ambek guru akan ada informasi ni nak saya tunjuk. Ijolem bro lekan ni nano sanat awalaman ni jero ijolem bro kunimo demu makasih tingkan duan mo malen kan duan ni dawan raku bakap dujira. Ijolem ni di makana tini ijolem ni duin di makana tini tiu ijolem lama di magratin duter ti. Ujolet ini saya rasa dua ni Eropan awan Afrika Union ni jadi ni walgai jira Afrika terakhir jira asyikti walgai ni. Eropana tagantang kun manat aku mana ma berfisa jira Eropin barata tagantang silat apa ma manat mata sani tagantang ketim bahasa jira tagantang maleo bahasa moin ada bamba ada bini sani hatta Saya rasa kadara yang ramai, akak saya rasa fikir ni jenis nama ada. Kalau jodoh sudah tertidur, mana woi lalu wartan formasi ni, karena wartan formasi ni lalu Bulgaria. Lalu saya ni si jodoh ni mana ni kalau pada angka bu mana kita mana ni jodoh balbal dia, mana jodoh dah cukup kau kau dua marga wong naji sambil bekerja. Egalan ni cara kanan kunna namul ni hiduni kakam misalnya lamce atas mati kakam misa hidabat ini serba kanan susuca kakam misa abad cundan tahu tu kita abad cundan upot saya misa bersegera borat ejra atas wallet nam nasil ni jah nam nisul kadir buka irama amale anuma orangnya tersegera ega lubun ni jah musuh malin yadi naku lamu fikirani yadi kanan de garo sitara le fidani turani garo sitara le fidani turani o sitara le inda ugama ti barresani fi bajanni amma yero fi itani ramadame itayalu dan denuni jiru namon bi fatana ndima man heddil jira ke nalle jani wa halu makana lutti dubani weru gundan denne yero sanit tinuti le garama ta ka bi mole halu makana la dambare jula enne lubon jira chula ali doktor le ifan ngone akyo detifti nyata rayi jira kan ni sayo ho patulle ni mamada turban to kono te turban to kumo kan ni mamada almost nyata rayi e nyandi kuni mo ka cheta ya na wan nyata isanki na ni fimbe kam ye tulal wan nyata mon ni brale ka ta bi fa anafa ka da inde ka bi sabra ti jira inde jira hali ila kide namon ni bayinna ni sibahat nagga nam ni bira ture namon ni garin nam ni kam ni sala nam ni jita argu da tare namni wa tokko zora kongo latin mana sani ba en juru ye tura yo u jolle wala mo kan nin ta e bi jolle tigra yo ta ti bale ata u jolle amara le u rafo ko latin ba e jire o re ja en agar re jira e ja tirti jita e la le jira e rafo da da tu mana sani kunna maye tura mana sani si mana u buri tani mana baraka ti ajuman mana o jira namni romo en makan sanar ka bade e balatai nam afurtu jira nam manin nama kana yoro ye gar rakon nama yeddu rabe jira yeddu nam ni indo fata kamu fi akana te yeddu indo fata mali fi wajin inda la ni wangu ya kai sa sitti fi ni wa ya ni man hala kana fi de gufu nama kai suma la e balu ndu bata e balu nama kana ti e balu nama kana ti yeddu gufu ti gudu um def akwani jinda la tenam ni matu le sarva re jura mer tamam gafa lubbun sadar bu enni fi gurban kan amalam shejru kun mana enyuti gafa turani daga lachu sibahat imbra tura sibahat na gabra tura akka kanatti ne gawa ga kana amma kana turte border garamitti si jijiran mo mal gote oje kamitti moti da barza ega si boda wae afan oromo tini maji ama kwana kwana ila manafakate gimgama jwa afana marifati ni gimgama jida ni gimgama wa hitu jira wanka na yirohe tu kuratani aye kurana kanara kakai nama adan jitu uliti adan bawaza bawaza gara gara ramadani akacharrafe anjia tukofoi gara sarbe ti jida ni gara mana badula demetwe tole ega si isa mbira jia tukum boda era tumure boda ujudena choji tuva metur te gurbane ega debe boda ni mo nanno gratis ta karamadamu jirani namno litte gwe nanno sani titti namni dan sani fudani gara bira dogo ngura mana sarama ti ukaye fudani gara nanno orara ke sanano guji kana na ramadan jitura aye me na mana badu la je ojette kana jirenya badu la fi kanamicha durambiro jette kun kansibahat kuni
akami yo wal break up delalt wal fakata amalisani kunis wal mafakata jechuni ana makke wal break up delalti hali sani tindema wal fakata amalille wama wonni garagarum ma qabun jiru jechuda mali fi an akoviti yatti dogo ifama yo arrasle ta unta ini wonni nanni to ko furdate yokini mo umri guddate fi min nanni to ko sirti yadu ka anto ko viejula ka bajamu ka bu sadarka prosata rakina samu isani ta moji aram isani wa sama darbata yura imbe ko almost sadarka marusalle murte sada na barate leje tunin dan de fare segregate ka ma segregate o jil dubate tu indu bata na marasa wa hamtu na manjira intala isa o itu jira intali na madasa da sosa yedanini sosa intali makane si sosa intali ibishano mawo wan barbade soda du gimali jira wa nukiniti inni mo tlaini le amada dastan kabullo da nyani kansas kamatisa si alumagala nya kabaduda nyani abaduda al isau inni mayero yeddu manan fayeda mu ba akeni ti fayeda mu le garu doktora nyata ko pesi mana ke sain ka ba ka funati isau ji ba ka sain ramadane tesi ngone wa mananya sulati fakkani yesu da kai tila chaki ya tesi le fayeda mu manan wayu doktora tokko insani doktora imma nyata sani qofa hordo fu kabu jechara in kabane undi sani tu ka doktora la maka bujira ka sadika bujira kamati ko pae jira undu yu garu garan kabane ya kuma ngo sani ti ega me gara borona sanatti no debi si accira gara borona ti sijijiran te mal ma oji mal rete bobbate ga nanno borona titti o so hinde ni ndura korsi jeto ko fu de tre wal time formationi o seruni banki ti ta yesu nanno bulgaria dudda duban ta formationi dudda duban dara so ti jira nanno mana worsha bira o ita sijira nanno sanitti jeto ko fi korsi fu danne nan ti duran bira ramadame o bursi ba o burin kuni isatu fortin ufkenne hala wujike inna akana wajjechu kaldani hala kana wajjechu kaldani namni bifamaratu ti wajjechu jira nama ufate deme wajjechu nama ufate rangeri odo ufatin civili te civili jechu ufata naga raya ufata raya biyate ufate demu wankana jira wankana kana bijira e awoni nuti nudenje tani egati achu ramadani garata deme jechu dan ramadin kiya information of food hala namni jiru wantu kutoku radio kabadde worabe isani takka gesu yesura wonna ni takama de bifamaratu ti gafi debin misens policy federala durani cala mudewlin tasin hin tumramne kutasa defaf isa tumra saganta kenye kuya bra esen brangenya egan aggeffattot sagale qerrul sumarmo sagantan kenye guya har afqabanne diyanne asmaratti golabam wannu aggeffattanif galen ke sambil summa hataw sagantan kenye guya bron hanga wala garrut nagan nuftura injifanno ummata romof gadan gadablisumma